Ashamaa akka fuudhee jirra jirtu jaalatamtoota kabajamtoota hordoftoota Zaaraa Intarteementii nageenyi kiyya laggeeniif gaarreen kutee bahee akka jirtanitti laggeeniif gaarreen eessa akka jiru hin beeku. Mee har'a yeroo gabaabduutti akka waliin dabarsina. Namoonni YouTube channel kootiif haarawaa taatan diimaa sana tuqaatiin itti dabalamaa faamilii kiyya naaf ta'a. Namoonni duraan wajjin turtan baay'ee isin jaalladha. YouTube'n kun kan keessan wantoota isin fayyaduu fi waan isin feetan asirratti isinii hojjedha. Ramadaana booda sagantaa adda addaa qophii bashannanaallee namoota godhee wantoota babbareedaa isinii hojjedha waan isin feetanii irra caala immoo waan isin wantoota isin fayyadu wanti ani YouTube irratti waan barumsaa godhee isin barsiisu waan dhugaa irra hundaa'e qofaa fi waan isin fayyadu qofa wanti sobaa asirratti hin hojjedhu jechuudha. Na barnoota keessaa wantoonni tokko tokko an asirra isinii kaa'u wantoota dhugaa qofa akka ta'e hubattanii itti fayyadamaa. Sababbiin isaa waan nama fayyadu malee asirra hin kaa'u waan ta'eef jechuudha. Waan kaayu godhee ilaale qofaadha. Na amma Ramadaana keessa jira. Ji'a Ramadaana akkamitti dabarsaa jirtan? Ana bira baay'ee bareeda. Waan laafe fakkaadha. Sirriitti laafee jira. Buna dhugaa sababa bunaa viidiyoo tokko gaafa an hojjedhe ijoolleen linkii isaa fuute misenjaraan na ergitee maal taatee laaftee maal jedhanii so waan suusi bunaa qabuuf matan na dhukkuba jechuun asumaan akka dhiisu inshaallah abdii qaba. Waan baay'ee waan na cinqu tokko hin qabu. Kanumatti na lallaafisa. Mee har'a gaafii isin baay'een gaafii wal fakkaataa na gaafatu. Gaafii isiniif deebii laata. Gaafii nama hedduu gaafii wal fakkaataa gaafii gaafii tokko viidiyoo dheengadda hojjedhe ni deebisanii deebisanii waa'ee maayininsii namooti na gaafattan jechuun maayinensiin isa nyaattamu sana isaan isin mul'isin mul'ise qofa osoo hin taane inni tokko ka sooqidda qabutu jira ka sooqidda qabu qofa hin ta'in malee maayinensichi isuma nyaataati ka biraatii miti ka rifeensaa dhuunfatti hin jiru. Wantoota rifeensaa osoo beektaniiti manuma keessaa fayyadamtani. Maaliif jennaan mana keessaa wantoota fayyadamtan baay'ee haala salphaan rifeensa keessan isinii dheeressaa waan ta'eef jechuudha. Kanaaf manuma keessatti akka salphatti argattanii akkuma salphatti rifeensa keessan dheeressuu dandeessanii isiniin jechuu barbaada. Maayineensichi. Inna gaaffii wal fakkaataa. Ijoolleen rifeensi kiyya hin buqqa'aa jettan viidiyoo barsiisee ture amma dura. Garuu namoota haarawaa taatanii dhuftanii na gaafatan fakkaate barreeffama baay'ee gaafa ilaalu rifeensi kiyya hin buqqa'a. Ijoollee jettan akkamitti fayyadamtu rifeensi keessan akka hin buqqaane ruuzii jechuudha. Ruuzii ishee nyaatamtu kama nyaataa kana gimmaasha burcuqqoo hin fudhattan. Gimmaasha burcuqqoo fuutanii bishaan burcuqqoo tokko guutuu itti buuftanii ruuziin gimmaasha burcuqqooti bishaan gimmaasha jechuudha itti buuftanii sa'aatii 24 keessanii sa'aatii 24 erga ol kaawwattanii booda achii baaftanii wanni gootanii bishaan ruuzicha keessaa gattanii jechuu bishaan qofa fayyadamtanii irraa xiqqoo fuutanii rifeensa keessan itti wanna gootanii waliin geessanii jechuu dibattanii waliin sirriitti akkuma zayitiitti dibdanitti bishaan san ergasii sa'a lama ofirra tursiiftanii bishaan kan irraa tirfii isinii hafe jira yeroo dhiqattan bishaan sanii daqiiqaa 20 yookiin 15 masaajii gootanii achumaan ofirraa dhiqxanii rifeensi keessan hin buqqa'u. Hojjedhee isin mul'isuun ruuzii balleessa ani waan fayyadamuu hin barbaanneef sababii isaa rifeensi koo asirra dheeressuu hin danda'u. Asirra yoo waa itti dibe ofii isaatii waan dheeratuuf na cinqa waan ta'eef jechuudha. Kanaaf haala saniin rifeensi keessan ruuziin baay'ee akka hin buqqaane fayyaa rifeensaa Hedduu isinii eegdi. Fayyaa rifeensaa qofa osoo hin taane rifeensa caccabullee akka hin caccabne, fakkeenya viitaaminoota nyaata keessaa isin hin nyaanne. Nama rifeensi kiyya yeroo hedduu hin buqqaa ila ammaayyuu, garuu yoo akkasi qabe buqqa'uu dhiisaa jechuudha. Namoonni rifeensa baay'ee dheeraa isin qabne yoo buqqa'e isin miidha. Amma rifeensi dafee dafee dheeratu homaa miti, yoo buqqa'es yoo caccabes waan deebi'ee dheeratu. Rifeensa dafee hin dheeranne immoo haaluma saniin qabachuu dandeessu. Namoonni waa'ee rifeensa buqqa'uu gaafattan sanii, rifeensa gara kallattiitiin gara duubaatitti achi deemu, rifeensi gara duubaatti achi deemu rifeensa dheeraadha. Ani waan beekuuf rifeensi akka inni dheeratu duubatti achi siqa. Isa san anuu sababbi isaa maali akka ta'e baay'ees beekuu wallaalu, hanga try godhee ilaaletti maaltu furmaata tokko kunoo huccuu akkana uffannee oollaa. Huccutu gara duubaa achi deemsisaa. Lammaffaa, adaduma dheeratuun gara duubaa achi siqaa deema. Maaliif akka achi siqu? Waan qilleensa arganneef. Hiikni isaa kanuma. Yoo qilleensas argate, wanti isa duubatti achi wanti duubatti isa achi siqsu wantootuma kana lamaanii. Wantoota kana lamaan hanga dandeessaniin qilleensa akka argatu godhu. Waan biraa immoo, qilleensa isa argachiisuuf yeroo huccuu keessan akka huccuu haphisitti kaawwachuu dandeessanii. Waa'ee biraan, rifeensi duubatti achi siqee nama rakkisu yoo jiraate rifeensota dheeraadha. Rifeensa gaggabaabaa osoo hin taane rifeensa dhedheeratu gara duubaa achi siqaanii waan beekuufi. Rifeensi gabaabaan baay'ee gara duubaa hin deemu. Rifeensi dheeraan immoo akka dheeratuun gara duubaatitti deemaa, achi deema, adada dheerinni isaa dabalaa deemuun. So maal inni furmaanni isaa waan jedhu, shunkurtii adii, qullubbii jechuu, fi shunkurtii nyaataa, shunkurtii diimaa, shunkurtii kaan immoo hidda ishee tokkocha guutuu, shunkurtii diimaas tokko walitti cafaacaftanii, bishaan ishee keessaa baaftanii, zayitii ati rifeensi kan kee jaalatu yoo argattan, coconut haa ta'u, zayitii feete kan rifeensi kan kee jaalatu, maankaa lamaa itti guutee dibda kallattii zuuriyaa rifeensa keetii irra. Erga dibdee booda sa'aatii 2 tursiiftee shaamboo feeteen dhiqxa. Dammoo hin biqilasii, hin dheeressa hundumattuu yoo dibattan. Shunkurtiin adiin, qullubbiin jechuun, baay'ee baay'ee gaariidha rifeensa dheeressu. Indoon namoonni rifeensi keessan dafee hin biqile, namoonni rifeensa jajjabaataa qabdan, dafee akka biqilu gooti. Rifeensa gara duubaatitti achi deemu haaluma saniin fayyadamuu dandeessu. Haala saniin wanti isin hin galle yoo jiraate barreeffamaanis isinii ibsaa. Haasawa kanarratti yeroo biraa yoo hojjedhu, haasawa kanarraa isinii galuu dide, hojjedhee isinii agarsiisa viidiyoon jechuun. Garuu maaliif balleessa jareet afaanii isin himaa jira? Sababiin isaa rifeensa kootitti waan dibuu hin barbaanneef. Namni dibatus hin jiru. Osoo namni dibatu jiraate try godhee hojjedhee isinitti mul'isa. Yoo isin hin galle barreeffamaa fi haala isin hin galu isin ibsa. Viidiyoon illee hojjedhee isin mul'isa. Rifeensa gara duubaa deemuu fi rifeensa buqqa'u wantoota ani isin hime lamaan kun sirriitti isin fayyadaa. Torbetti si'a lama yookiin si'a sadi deddeebisaa dibadhaa. Waa'ee biraa maal inni gaafilee namoonni irra deddeebi'anii na gaafataniif deebii laatuu fi irra caalaa gaafii kana waa'ee maayineensichaa ijoollee waa'ee kana namni hedduu irra deddeebi'ee maayineensiin gosa kamii, isumaan viidiyoo isin mul'isisanii, namoonni viidiyoo sana hin daawwanne picture isaa asirra isinii kaaya. Ammas deebisee, maayineensichi isuma nyaataa sani, garuu ka sooqidda qabu qofa akka hin taane. Sooqiddi rifeensa hin miidha waan ta'eef ka sooqidda qabu ta'uu hin qabu. So guys, barnoota itti aanuun viidiyoo lammataa irratti walitti deebinaa. Jiini kun ji'a Ramadaanaa waan ta'eef akka hin dabbaramneef, bakkuma jirtanitti fata jettanii akka jiraattanii fi ji'oota kana keessa wantoota biraa hojjannee busy isin hin goonuuf. Jiini kun ji'a namni baay'eenis ibaadaa dalagatu, ammallee ijoolleen bakka jirtutti mana keessa oolaa jirti. Mana keessaa waa olii gadi hin babbaanee fi wanta adda addaatiin yaadaan dhiphachuu dandeessanii. Namoonni mana keessa ooltan baay'een isaanii, hundi keenya manuma keessatti hidhamnee bakka tokko nama baay'ee waliif deebinee jiraachuutti jirra. So hin dabbaraminaa, sammuu keessanii hin dhiphisinaa. Ijoolleen biyya namaa keessa jirtan, Ramadaanni Ramadaana gaarii isiniif haa ta'u. Barri bara bilisummaa, nama biyya isaa keessatti deebi'ee soomu, soomni Itoophiyaatti baay'ee namatti hin ulfaatu. Biyya isaa keessatti deebi'ee soomnu haa taasisu hunduma keenyayyuu. Namoota biyya namaa, biyya kamuu keessaa jiraatu, biyyiti namaa biyya namaati. Kana fakkaata. Wanti har'a irraa haasofnu irraa gabaabsina. Hordoftoota amantii biraa, namoota nu wajji hiriyoota keenya, hordoftoota amantii kiristaanaa isaa taatanii, amantii fedhe, isinis sooma keessan ittiin isin haa ga'u. Isiniifis kabajaa gochuu qabna. Ammas ijoolleen baay'een isaanii, namoonni amantii biraa hordofan, sooma kana hordoftoota amantii musliimaatii kabajanii obsanii waanuma hundaan wajji wanna jedhaarantu hedduun isaanii jiranii, irra baay'een isaanii jechuun. So Oromummaan jaalala, amantiin kan dhuunfaati. Oromummaa walitti qabna waan ta'eef jechuun, jabaadhaa bakka jirtanitti. Isinis sooma keessaniin isin haa ga'u. Ijoolleen amma sooma oolaa jirtan, ijoolleen musliimaa, jajjabaadha. Isin dadhabsiisin. Amma ho'anii ho'aa baay'ee. Rabbi isin bira haa jiraatu, nu bira, hunduma keenyayyuu. Viidiyoo biraatii walitti hanga deebinutti turtiin keessan Zaaraa Entertainment. Gaafilee isin qabdaniif wantoota isin na gaafattan ilaalee, yoo waan biraallee hojjetaa jira jidduun kutee dhufee deebii keessan isin deebisa. Sababbiin sababa isin kabajjuuf, wantoota ana gaafattan waan wal fakkaataa, namni baay'een wanta wal fakkaataa namni 10, 20 ol na gaafatee jennaan, dhufee deebi'aa isin irraa hin ijoolleen chaatii keessan tasa ta'ee isin hin deebifne. Deebii keessan asirratti na eeggattu jechuun. Yeroo gaarii qabaadhaa. Wal argina viidiyoo biraatiin. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinu turtiin keessan Zaaraa Entertainment wajjinaa ta'u. Bakka jirtanitti nagaa.